Faqaala lahu rasuula sallam, ergamaan Rabbii waan jeen: yuhsabu maa khaanuuka, isaan kun ni hisaabaman waan khiyaanaa isaan sirra dalagan, wa asawka, amrii tee waan gartee si jallataniif, wa kadhabuuka, waan si kijibsiisaniif gartee ni hisaabaman. Sigalee wa iqaabuka iyyaahum, immoo ati qixaanni ati isaan qixaaxxu, tumaan ati isaan tumtu, arrabni ati isaan arrabsitu, in kaana iqaabuka iyyaahum duuna dunuubihim, dilii isaaniitii fi qixaanni isaanii walin laalama. Laalaa, dhaggeeffata ijoolletti. Tumaan ati isaan tumte, arrabni ati isaan arrabsite, badii isaaniitii yoo gartee wal qixate, hanga badii isaanii yoo tumte, hanga badii isaanii yoo arrabsitee wal qixate, Rabbi nageessi baasee jeen. Baatee dhagaya. Yoommoo qixaaxni ati qixaaxxu fi dilii isaanii walin laalamtee, dilii isaaniitii olitti yoo ati isaan tumte, dilii isaaniitii olitti yoo ati isaan arrabsite, gaafa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hasanaa teetirraa fuudhee kannaaf, waan ati daleeyderraa fuudhee kannaaf. فجعل الرجل يبكي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gurbaan booyuu seene, ni booye. Maaliif jennaan, laal, yoo ati jeen diliin isaanii, yaa ikhwaani, hadiisa sayyaati, hadiisa sayyaati. Hadiisni kun hadiisa gartee أخرجه الترمذي وصححه الألباني رحمه الله في الترغيب والترهيب. Kitaaba gartee الترغيب والترهيب keessatti hadiisa Albaanii sayya godhe. Wayita kana duuba gartee yoo ati diliin isaanii, badiin tee, badiin isaaniitii fi uleen isaanii sanii gaditti, badiin isaanii guddoo taatee, uleen ati isaan tumtuuf dilli gartee arrabni ati isaan arrabsitu yoo irraa gattee, Rabbiin gartee isaan irraa qixaaxa sii baasa. Yoommoo ati dilii isaaniirra, egaa badii isaaniirra uleen tee irra hedduu taate, arrabni kee irra guddaa yoo ta'e, Rabbiin gartee irraa gartee hasanaa teetirraa fuudhee isaanii kafala isaanii kana. فجعل الرجل يبكي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويهتف يجو. فقال وانجي ما له، وانجي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما له، أما يقرأ كتاب الله؟ هاي كتاب ربي قرأ قربان كن جي رسول صلوات ربي السلام عليه. وندع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. تنقرأ قرأ إخابوتنا كتابا قرأت ها. وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. فقال الرجل: يا رسول الله، أما أجد شيئا خيرا؟ قال ani je'ee: yaa Rasuulallah, kanaa achi arrarraa eegalee ani gabroota kiyya bilisoomse. Ayyoo Rabbummaan gartee gaafa qiyaamaa an nagee harkadhe, dila isaanii gartee ayeeya kiyyan godhanii laalam. Nama ati manager irra si godhan, waan takka manager irra si godhan, liqawanbar gandaa si godhan, bulchaa biyyaa si godhan, kaanni miita, kaanonni goota, angootee fayyadamtee kaanonni goota, ilmaan fira keetii cufa aangoo irra guurtee, warri ati aangoo irra guurte kun cufti gartee kaanni tuma, kaanni ajjeesa, kaan akka malee godha. من المسؤول؟ أنت. Si karra kaayee kana si karra kaayee jechuudha. Akkasi manager maarree godhe si godhan, komitee maarree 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 si godhan, komitee si godhan, maallaqa nyaatta, achi si kaayee wayii gartee afarsitaa, tara takka maallaqa nyaatta, tara takka nama miitaa, miskiina meeqa gartee, miskiina gartee mindaa kanniif siin jaan torbaan dabarsitaa, waan nyaata dhabanii gartee isaaf ijaartiif ilmaanis gartee gagabuu bulanii. أي ظلم هذا؟ أي ظلم هذا؟ يوم القيامة كيف؟ Namni kana yaadu eenyu? Namuma gartee Rabbi sodaatu ka gartee onni ja'uutu kana firraa eega. وأما الكافر لا يبالي. Kaafirri gartee dalagaan kufriin isaatu ta addaati, kufriin isaatu ta addaati. Yaa ikhwaani, kufriin isaatu ta addaati. Idan duuba gartee achitti booyee, ani kunoo har'arraa eegalee bilisoomse, ayyoo Rabbummaan gartee gaafa qiyaamaa na baase je'ee gartee akkasitti. وندع الموازين القسط جي ربي سبحانه وتعالى، ميزان غرتي العدل، ميزان حقا، kuni gurraacha, kuni adiidha, kuni akkanaa, kuni arabaa, kuni faranjii, kuni Afrikaadha, Afrikaa gurraacha, miizaana isaa jartee waa jala kaayaa maalii yoonni jaamaan jiru. Abbaa kiyya, namayyuu wal qixa. Miizaana gartee ati gizee saffartu waa jala keeysu. Ka bikkan taane irra keessee gartee gamaa gama nama gartee shawwaddu san hin jiru. San hin jiru. Hin jiru san. Waan jedhu duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Rabbal izzati wal jalaal waan jedhu Rabbiin. ولقد لوالله آتينا موسى وهارون الفرقان، ولقد لوالله آتينا نخنن موسى، نبي الله موسى نخنن وهارون. أسر إيقل دوبا قرتي قصص الأنبياء، سورة الأنبياء، سورة الأنبياء ونجانب سورة أنبياء كان كيسة دبتمت. Asirraa eegali qisasul anbiyaan ni eegalamti, qissaa anbiyaadha. Waan jau Rabbiin: walaqad la wallaahi aataynaa ni kannine Muusaa, nabiyullah Muusaaf, Muusa ibnu Imraan, wa Haaruuna, obboleeysa isaa Haaruuniif illee ni kannine, alfurqaana alladhi yufarriqu bayna alhaqqi walbaaxil, haqaa fi dharaa adda baasu, jallinaa fi gartee karaa gartee qaceellumaa adda baasu, halaalii fi haraam adda baasu kannineef. San maali? Attawraat, التوراة، توراة يجو. يعني ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان. قال المجاهد وانجي الكتاب، كتاب خدنيف. وقال أبو صالح التوراة، توراة كننيف. وقال قتادة التوراة، توراة كننيف. توراة قرتي حلالي في حرام الدباس، haqaa fi baaxila adda baasu. Walaqad aataynaa ni kannine Muusaa, nabiyyullaa Muusaaf, wa Haaruuna, Haaruuniif ni kannine, alfurqaan alladhi yufarriqu bayna alhaqqi walbaaxil, furqaan gartee haqaa fi baaxila adda baasu jechuudha. Wadiyaa'an ifaa baatirii jechuudha. Wadiyaa'an jechuun ifaa haqaa fi baaxila adda ibsu sii ibsu. Yaa obboleessu, aboo quraanni kun, aboo tawraat kana ifaa jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fakkeeyfa quraana kana gartee ifaa baatiriidha jeen. Aw man kaana meeytan fa'ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi jee bar. Kaman masaluhu fi dhulumaati laysa bikaarijin yamshii bihi fi nnaas, ummata keessa ibsachaa deemu, baatirii ifaa. Egaa quraanni keenya kun tawraat akkanatti ifaadha jeen Rabbiin. Wa dhikraa gorsa, wa maw'izatun eenyuuf? Lilmuttaqiina. Wa dhikraa lilmuttaqiin, wa dhikraa gorsa, wa maw'izatun eenyuuf? Lilmuttaqiina, warra gartee Rabbi sodaatuuf. Maal quraanni kun jechuudha? Tawraat kun anna kitaaba samaawi, kitaaba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harka isaatiin katabeetti kanne. Tawraat harka isaatiin katabeetti kanne Muusatti. Wal furqaan wa diyaa jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala, diyaa wa dhikraa lilmuttaqiin, tadhkiiran lahum jechuun, maw'izatan gorsa ajaa'ibaati, gorsaa gartee ajaa'ibaati gartee tawraatiin kun. Eenyuuf? Lilmuttaqiina, warra gartee Rabbi sodaatuuf. Lilmuttaqiina jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Muttaqiinaan eenyufaa? Alladhiina yakhshawna rabbahum bilghaybi, alladhiina isaanoowwan yakhshawna sodaatu, rabbahum rabbii isaanii, bilghaybi fagotti. Azaaba odoon arkin sodaachuu jirra, rabbii keenya odoon arkin sodaachuu jirra. Sigalee ana qofa sodaadhaa jee, eessa sodaanna yaa Rabbi? Makluuqan sodaatinaa, ee makluuqan sodaan. Walaakin gartee namni dhugaan Rabbi sodaatu, namni dhugaan Rabbi sodaatu, namni Rabbi qofa sodaatu makluuqaatu isa sodaata. Namni Rabbi sodaa dhiisee makluuqa sodaatu, gartee Rabbi sodaa Rabbii dhiise makluuqa cufa sodaata. Agartee garaagarummaa agartee? Namni Rabbiin qofa sodaatu makluuqni cuftii isa sodaata. Yoo ati dhugumaan sodaa Rabbi sodaatu gizee inni gartee yaa abbaa dubbiin sii galteeti. Taqwaa tana sii galteeti. Ma huwa taqwaa? Dubbiin taqwaa tun sii galtee? التقوى العمل بالتنزيل ورضا بالقليل والقناعة بالقليل. قال التقوى عمل بالتنزيل، العمل بالتنزيل، waan Rabbiin buuse kana guututti quraanatti itti dalagu, quraanni bikka dhaabbadhu jee dhaabbachuu. Taqwaa jechuun haraam irraa fagaachuu. Taqwaa jechuun farshoo irraa fagaachuu. Taqwaa jechuun waan gartee Rabbiin siin jee cufa godhu, waan Rabbiin irraa si dhorke irraa dhorkamu. Bakka hanganumaa bara tafsiirisii. Taqwaa jechuun sodaa Rabbii, Rabbi sodaachuu jechuun waan inni itti si ajaje dalagu, waan irraa si dhorke dhorkamu. Zinaa irraa nu dhorke irraa fagaachuu. Nama hamachuu irraa nu dhorke irraa fagaachuu. Nama miidhuu irraa nu dhorke irraa fagaachuu. Haraam namaa nyaachuu irraa nu dhoorke, irraa fagaachuu. Ribaa irraa nu dhoorke, irraa fagaachuu. Humaan qabu ribaanii gartee akkanaa baankii waa fudhadhaa minaamin guddachuu barbaachisaa, namni muslimaa gartee booda'aane akkana siin jaa warri magaalaa. Muslimni tujjaaruu qaba. Muslimni miskiina'uu qaba maaltu jee. Egaa ribaadhaan tujjaartaa, billaa aleek. Ribaadhaani tujjaartaa. Ribaa guurrachuudhaan tujjaartaa. Laa. Laa yaa abbaa. Akkasii mi dubbiin. Tanaaf alladhiina yakhshawna rabbahum bilghaybi, alladhiina isaanowwan, yakhshawna sodaatu, rabbahum rabbii isaanii, bilghaybi fagootti, wahum min as-saa'ati mushfiquun. Wahum ay almuttaquun jechu, warri rabbiin sodaatu, wahum isaan almuttaquun, min as-saa'ati saa'atu al-qiyaama, mushfiquuna ay khaa'ifuuna, ni sodaatan sa'a qiyaamaa, qiyaamaa irraa sodaatan, azaaba qiyaamaa ni sodaatan. Si galee? Ni sodaatan. وهذا ذكر مبارك الله وهذا ذكر مبارك، kunoo quraanni kunilleen gartee gorsa، مبارك quraana gartee akkaan barakaa heddummaatu. Way quraana kana yaa ummata keenya, mee quraana kana dhaggeeffadhu jalatti. Quraanuma kanarraa waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhu dhaggeeffadhu. وهذا ذكر مبارك jebar. وهذا kun ذكر gartee gorsa، موعظة مبارك ka barakaa qabu quraana gartee. وهذا kun amma وهذا القرآن quraanni kun، وهذا أي وهذا القرآن quraanni kun، ذكر أي موعظة gorsa، مبارك ka barakaan isaa hedduu. والله وبالله namni guyyatti quraana juuza 1, juuza 2, juuza 3 qara'u dhiisi, yaa jabaadhaawe, ka juuza 1 qara'u namni kasaa onneen isaa nagaya harkattu hin jiru. Namni kasaa guyyaa kana gammachuun oolu hin jiru. Qara'ii na kijibsiisi. Guyyatti guyyuu addaan hin murree guyya juuza 1 qara'ii na gartee na kijibsiisi. Xumaaninaa ati qabdu, ziqii ati qabdu, barakaa ati qabdu, barakaa umrii ati qabdu, fayyaa ati qabdu, dhukkuba si keessa jiru si fayyisu. وننزل من القرآن ما هو شفاء jee ربي سبحانه وتعالى. ما هو شفاء، ما هو دواء، شفاء si fayyisaa bar. وننزل من القرآن ما هو شفاء وهدى للمؤمنين jee bar. ما هو شفاء وهدى ورحمة للمؤمنين، وهدى qajeelluma، ورحمة rahmata eenyuuf؟ للمؤمنين، للمؤمنين warra amaneef، للمؤمنين، للكافرين hin jenne. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة قاله هدى ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء. قل يا أيها الناس قاله yaa ilmaan namaa. Wayta ilmaan namaa kanaan dubbatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala, wayta rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessa dubbatu, aboo quraana kana وهذا يعني وهذا القرآن quraanni kun، ذكر gorsa، وموعظة gorsa ajaa'ibaati، مبارك ka barakaa qabu. Egaa barakaa bikka biraatti eessa barbaadda, بالله عليك? Barakaa bikka biraatti ati bikkitti barbaaddu eessa jira? Ah, egaa barakaa bikka biraatti bikki nuti barbaadnu eessa jira mee? Barakaan bikka biraata nuti barbaannu eessa jira? Jira? Hin jiru, hin jiru. وهذا ذكر مبارك jee ربي سبحانه وتعالى. وهذا القرآن ذكر يعني كثير البركة، بركة الدمات، ذكر gorsa، مبارك بركة gartee يعني كثير البركات والخيرات، بركة يدو، خير يدو، لأنه فيه خير الدنيا والآخرة. والله خير الدنيا دا، خير آخرة دا as keessa jirti. Duniyaa barbaaddaa, والله quraana kana qabadhu. Akhiraa barbaaddaa, quraana kana qabadhu. ولكن yoo gartee quraana kana dhiiftee ati dunima jala fiide. Sigalee duniyaas dhabdee akhiraa dhabda. Akkas ta'uu ni beektaa? Duniyaas dhabdee akhiraa dhabda. Duniyaa umrii ittiin dheeranne tana. Duniyaa hanga feete billionaire yoo taate umrii itti maallaqaan umrii dheereffachuu hin dandeenye. Maallaqaan dulluma firraa dhorkuu hin dandeenye. Maallaqaan aarrii firraa deebisuu hin dandeenye. Sigalee? إذن لأنه فيه خير، خيري gartee خير الدنيا والآخرة. Quraana kana keessa kheyrii duniyaa fi akhiraa jira. أه؟ أفأنتم له منكرون؟ أفأنتم له، هذا القرآن، قرآن kana منكرون diddanii. Aboo, quraana kana diddanii. وهذا ذكر، وهذا القرآن ذكر، gorsa وموعظة يا جرى. Egaa مبارك كثير البركة، kheyrii gartee inni qabu, barakaa inni qaburraa barakaa gartee kheyrii duniyaa fi akhiraa qaba. أفأنتم أيها الكفار، أفأنتم أيها الناس أه؟ له، قرآن kana منكرون diddanii. Maal jee Rabbiin سبحانه وتعالى في سورة الأنعام keessatti? وهذا كتاب أنزلناه مبارك، في سورة الأنعام آية 92 irratti. وهذا كتاب أنزلناه jee. وهذا kuni كتاب، كتاب أنزلناه buufne، مبارك، kitaaba barakaa qabu buufne. فاتبعوه، jala deemaa dhiiroo. واتقوا، Rabbiin sodaadhaa. لعلكم ترحمون. Aboo obboleessoo, rahmata barbaaddaa? اتبع هذا الكتاب. Rahmata barbaaddaa? Rabbiin sodaadhu. هذا كتاب مبارك، kitaaba barakaa qabu dhiiroo haa qabannu. Kitaaba kana haa qabannu, quraana kana haa qabannu. Wallaahi, duniyattis akhirattis namni milkaa'u nama kitaaba kana qabate qofa. Kitaaba kana ustee lafzii qofa qara'uu miti, tafsiira barattee wayta tafsiira barattu gaxinxiluuf si fayyada. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Quraana maa gadi hin dindil rrrr yani gartee kasii ari'anii gartee goota akkatti gartee jettee ariitu san hin jiru. أين التدبر? Mee Rabbiin gartee maal jettee mee aayata kana laalate. وهذا ذكر مبارك أنزلناه. أفا sigalee? وهذا ذكر مبارك أنزلناه jee. Mee aayatuma kana gallalaale ها. أفأنتم له منكرون؟ وهذا كتاب أنزلناه مبارك jee Rabbiin. وهذا كتاب، kuni quraana egaa، أنزلناه، ni buufne boonuti gartee rasuula irratti isinirra buufne، مبارك، kitaaba barakaa qabu. Barakaa barbaanna, barakaa maarree keenya, barakaa mintiqishoo keenyaa jettee asii oowwan kaaftu, kitaaba barakaa qabu mana keessa kaayatteeti, kitaaba duniyaa si fayyadu, akhiraa si fayyadu mana keessa keesseeti, waan biraa jala fiidee, iskuulaa fi maara jala fiidee, gisee kufte gartee haada fi dhooytee fannifte, barakinaa dhooytee kutta. فاتبعوه، jala deemaa kitaaba kana. Aboo, kitaaba kana jala deemaa. واتقوا، Rabbiin sodaadhaa. لعلكم ترحمون، لكي ترحمون. أيضا bakka biraan maal jee? وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق. Laal kuno. وهذا كتاب jee maas، يعني قرآن، أنزلناه مبارك، ka barakaa qabu، مصدق، dhugoomsaa kate، الذي بين يديه، kitaaban isa duraa Tawraatiif Injiil. Egaa buleesso, أيضا في سورة الصاد irratti maal jee? كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. الله beekatti mi'ooytu laal aayanni tun. كتاب أنزلناه إليك jedha. Yaa ergamaa kiyya, كتاب، quraana gartee، أنزلناه، buufne، إليك، gama kee، مبارك، ka barakaa qabu. Maaliif kitaaba barakaa qabu kana maaliif buufne? ليدبروا، akka gallan laalaniifi. ليدبروا آياته، aayata isaa kan akka gallan laalaniif, aayata gartee Rabbiin buuse kana. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، يعني أمر ربك ana malee hin gabbarin, haadha abbaa keessanitti tola oola. Warra haadha abbaatti tola ooluu didee gizee aayata kana barate, Allah kaabba mataa jabaachuu ture, haadha gartee arrabsuu ture. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا gizee arke, gizee tafsiira gartee irra baheef sheektichi wayan kasaare illaa haqni Rabbii fi haqni haadha abbaa gartee walitti deema, wal jala deema. Toohidni fi gartee haadha abbaa shirkii dubbateeti حقوق الوالدين dubbate Rabbi سبحانه وتعالى. Rasuulli صلوات ربي السلام عليه hadiisa keessatti shirkii irraa dubbatee حقوق الوالدين itti aanse. Rabbiin toohida irraa dubbateeti haqa haadha abbaatti aansa. Waqadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaa wa bilwaalidayni ihsaana. Aayata kana gallallaalteeti gaxxinxiltee liyadabbaru aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Jamu libbin warri aqlii qabu boo, warri aqlii qabu, warri surrii nagayaa qabu, warri aqlii nagayaa qabu, aqlii gartee zeeroon ta'in, aqliin duniyaan hin ajjeesin, aqlii gosummaa fi gandummaa fi gartee siyaasaan zeeroon godhin, aqlii siyaasaan hin nyaatin. Aqlii siyaasaan nyaatte faayidaan qabdu, aqlii gosummaan nyaatte faayidaan qabdu, aqlii gandummaan dadhabsiifte faayidaan qabdu, aqlii nagayaa, aqlii gartee qulqulluu, aqlii akkuma gartee jirtutti nagaya qabdu, aqlii saniin gallallaala. Liyadabbaru aayaatii waliyatadakkara ulul albaab, ulul albaab. وهكذا إذن هذا القرآن قرآن خنا قرته أفأنتم له منكرون. Hay وإسن أجايبة قبدني قرآن خنا إسن ددني قرآن خنا ددني درا دابتني بو إسن egaa buleeso quraana kana diddanii maali moo dubbiin teessan tun akkamiree? Idan haadha alqur'aan haaboo quraana kanaa qabannu yaa jedha keenya. Aboo quraana kana guyyaa qarai, yaaboo quraana kanatti nu haa dalaysu naaf isinillee. Quraanni gartee waa afuri, waa afuri moo sadii? Tokkoffaa quraana isa qara'u, lamada itti dalagu, sadaffaa ittiin bulu. Galee ittiin bulu, itti bulu, itti dalagu, qara'u. Waan sadeen kana namni waan sadeen kana qabu milkaawe. Qara'uu qofaa miti, gizee qaraatu gad xanxilu, afraffaan gad xinxilu, tadabburu jechuudha. Qara'uu, gizee qaraatu tadabbura godhuu lama, itti dalaguu sadii, ittiin buluu afur. Isaan buluu dimokiraasii miti abbaa ka bulaniin. Osoo aalamni muslimaa kun quraana kanaan bule, intaha lamru, ibiddi samii isaan irra roobnuman jirre biduuni shakkii takka hin godhin. Odoo quraanaan bultee biiti muslimaa, mataa kiyya irraa kaasi nu cufte, osoo quraanaan bulle, kitaaba rabbiitiin bulle, biitta islaamaa akka gartee quraanaan bultu miti. Manni keenya anaa fi ati silaa kitaaba kanaan bulle as hin jiru. Shakkiin godhin. Biyya islaamaa irratti fassaruu dhiisi, biyya islaamaa irratti fiiguu kanaa dhiifnu, teenyaafuu osoo quraanaan bulle, mataa kiyya irraa kaasi, odoo kitaaba rabbiitiin bulle as hin jirru. Nagayatti, assalaamu alaikum.